Ega biyya kana dhufee afaan Oromoo baree xurii ta'ee warra Oromiyaa keessaa kana naman jaa. Kun immoo korbeessaa hoolaa yeroo ari'u kan inni jedhu korbeessi reetii immoo maqaan koo Raamataa Imaam Abarraan jedhama. Kan jiraadhu godina Qellem Wallaggaa aanaa Sayyoo. Mas bineeldota mana keessaa irraatiin jalqaba. Kun sagalee wucootii gaafa haadha ishee jalaa baatu kan isheen jettu. Yoo haadha ishee jalatti deebitu immoo eeguu qorritu jetti. Korbeessi re'ee immoo akkini jedhu kun immoo korbeessaa hoolaa yeroo ari'u kan inni jedhu. Korbeessi reetii immoo waraabessi immoo eeguu waan raqa tokko nyaatu jechuudha. Inni tokko dhufee jalqaba nyaachaa jira. Kan lammaffaa immoo yommuu dhufu hin ciniine buruusaa san. Kan inni jedhu jarjeessi immoo jechuudha. Kan inni jedhu qalameen immoo gaafa saree argu gaafa sareen jedhee itti duutu jedhe jechuudha. Simbirri immoo kan bokkaa waamtu kan isheen jettu. Wayita birraa nuuf ammoo gugeen akki jettu dandeettilee sagalee bineensotaa hanga kana jedhu. Kaan immoo afaan naannolee garaagaraa akkasumas Harar naannoo Harargee jechuudha. Naannoo godina Booranaatti illee akkamitti akka dubbatanii Walaggaadhuma kana keessa taa'ee keessuu hin danda'a jechuudha. Ammas akka sablammii biroo afaan Oromoo gara keenya kana dhufee kan inni baru gara keenya yoo dhufte jechuudha. Gara Harar keessa yoo dhufte wanni dhabde hin jiru. Waa hunda'uu ni qabna jechuudha. Gara Harar keenya yoo dhufte wanni dhibe takka illee hin jiru. Waa guutuu qaba. Gara Hararitti eeguu akka kanatti dubbatamu. Gara Booranaatti immoo akkami. Manteen dhuftee bishaan dhugdu areer siiqii. Warri yaabaloo loon qaba. Kan immoo naannoo biraarraa dhufee afaan Oromoo yommuu baru Amaarraa ta'u. Afaan eega biyya kana dhufee afaan Oromoo baree xurii ta'ee warra Oromiyaa keessaa kana naman jaallata. Baay'ee gaariidha biyyicha xuruudha. Biyyicha baay'ee xuruudha. Gaariidha namatti hin tolaan jedhee dubbata. Naannoo Beenishaangul Gumuz immoo gaafa afaan Oromoo kana baru Oromoo afaan kana baree Oromoo nama gaalata. Oromoo waan qabu nama kennee nama wajjin nyaata. Oromoo gaariidha jedheen dubbata. Ama egaa biyya Oromoo kana dhufee Oromoo wajjin walii bari ada Oromoo qaba. Oromoo ada dubbati qaba. Ada nyaata qaba. Nama hunda wajjin walii gala malee Oromoo nama gibbuu beekai. Nama gibbuu beeku Oromoo. Oromoo kana ama wayyaa adii kiiwwate gaafa masiqala gubaa nama waame nama wajjin hin nyaatu. Nyaata Oromoo nama gibbuu beeku. Qabeenya isaati jedhanii gibbu malee lafa isaati gibbu malee Oromoo malee nama godheeri. Nambadika. Dhiisa miqalli Oromoo kana
Oromoo lafa bal'aa qaba. Nama gaarii qaba. Gidiyani. Egaa Oromoo kana keessa dhufe. Wanti tokko giraari hin jiru. Lafa isa gaarii waan facaaseen biqilcha. Nama daarimoo Oromoo daara baasa malee Oromoo nama gibbii beekai. Nama gibbu malee Oromoo. Yaa Oromoo dhugaa qabda waaqa karadhu waaqa kee karadhu gedheani. Gabaamaa dubbi karaa kamasha kana ka'e. Oromoo maaliif eeboosan qarani gedheani ani itti meeraan. Oromoo ti garamira ebo kakaradu gafat iya sa kopefatu ede Oromoo nama ada mana galaudu ti nama kenabi nama qabne nama kenabi Oromoo garida asumatin tumuran gede korektu ta lo gibimbila ako bisa kay sabutin ng bilbila Oromi fan kuba ingile fan boli ng bilbila malen godum miskoli ramatan ang geda ni gurba pula reda kalina ko kan abdur bedu nagada ampura nagar wallahi da pengaluyada Gagibin ko dam bishan radoni ang kanin jala dua riki kalamponi yana po muratan badagara kuma wana dagefatan ibgoda